By God. Yoo yaa rabbii kiyya fuula kee garuu guyyaa takka ni balleessa Irritating habit. ni agarta. देख क्षमा कुछ बोल Si dubbisu jirti maal garan badde garuu yaadaan. आज Har'a yoo yaadaan badde illee ittiin murtaa'u maaliif ittiin himtu isaanitti aboo नहीं, ये आप दिखाकर तो तूने mallattoo ija keetiitiin अब तो badii बताना ही balleessitee पड़ेगा। jirta natti himi. बोल बोल Natti himi kaa onneen kee badii maalii maalii balleessite natti himi kaa. Hidhii isii keessa dhungatee bara. Dhugaa kee jettaa? Dhugaa kee taala kee qoosuuf jirti. Akkamitti godhe kaa akkamii? और कहा Natti himi kaa. Drive Konkolaataadhaan deemnee ture. Iddoo fagoo achi. वही Ni beeytaa miti garuu gaa'ela duratti शादी से पहले kun hunda dalaguun dilii akka ta'e गुनाह ट्रू है mirga हमारा। keenya. मैंने चश्मे में उसका चेहरा भी देखा है Ani fuullee bishaaniitiin fuula isaa argee kaa iddoo du'aa jiru sani badma itti naaf. Halkan walakkaadhaan yeroo baatiin bahu ni deemu kophaa keessa lafa. बड़ी जादुई पावर Feene. होती है चश्मे में Paaworii sirii qabeessa qabaa जो भी मांगो barbaada. मिल जाता है Daawit bishaanii sani lafa onnee kee tira ittiin argata. Kophaa kee deemte halkan walakkaa ee bar jaalalaaf wareegama guddaatu kafalama. Dhaboo koflaatu isin qabe mee ifiifillee yaalaa laata.